Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan keenya, akkam jirtan? Yeroo dheeraa live wal agarree hin beeynu, adda turre, hedduu irra nu dabaraa jecha. Har'a waa'ee filannoo majlisaatirraa kanin haasa'uu dhufe. Filannoo majlisaatii fi akkasuma taajjabbiilee garree jechuun. Hunda dura Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaaf galanni haa gahu. Majlisni amata 50n hundeeffame kana keessatti yeroo jalqabaatiif majlisa isaa malu filannoon haqa qabeessa ta'e iftoominaan gaggeeffamtee, hunoo xumura irratti Doktora kabajaa Sheekh Hajji Ibraahim gara aangootti dhufanii filamanii jiran, akkasuma majlisoonni naannolee filamanii sanii fi hundaa ol immoo bakka bu'aan naannolee Itoophiyaa hundaatii fi magaalaalee lamaan biyya teenyaa filamanii hunoo raawwatee jira. Wanni hundinuu nama miliyoona 13 oltu filannoo tanarratti hirmaate jechuu. Akka warri boordiin filannoo jettutti nama miliyoona 13 jechuun taheen beeku akki kun as dura. Wanni kun wanni gaariifiif, mircaan majlisaa yookaan filannoon majlisaa jiraachuu wanni gaariifiif guddaan, namni ganaa dhaloonni haaroonni ol dhufulleen yookaan namni bakka tana hawwulleen karaan itti namni irra deemee aangoo majlisaatti qabachuu danda'u karaa kanaa majlisa sarraa ol eegaltii jechuu karaa godhamuu qaba. Yoo akki kun karaan godhamne, hundaatu lafaa ka'ee subii salaatee manaa ba'ee, an majlisa akkanaatiin bakka bu'a, an ahlus sunnaa wal jamaa suufiin bakka bu'a, majlisni wahaabii bakka nan bu'u yookaan an wahaabiidhaa kun maarroo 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 taate akkanaan dhufa. Yoommoo tartiibni seera qabaatee, akkaataan filannoo jalarraa haa xiqqaatu haa guddatu bifa seera qabuun yoo deemaa dhufe, warra as boodaatiifillee karaa bahee jira jechuudha. Fawdaa yookaan waan rabshaa magaalaa nu harkatti hin ta'u jechuu dhaabbanni tokkichaan nuti qabnu kun. Tanaaf barbaachisaadha. Kabiroo filannoo majlisaa keessaan waan akkaan naa tahee jira, akkasuma waan qabxii naan ta'in jira. Qabxii naan tahin boodaran itti dhufa. Tanaa ta'e keessaa ta biroo barbaachisummaan isaa, qaamni musliman tahin biyya teenya ta Itoophiyaa jaamtu tana keessa nuti muslimoota qofaan miti kan jiru. Walakkaallee ta'u lakkoofsi keenya akka muslimoota biyya tanaatti, qaamota muslimootan tahinii jira: lammiilee teenya ta Ortodoksii, lammiilee teenya ta Protestaantii, akkasuma lammii biyya teenyaa ta waaqeffataa. Lammiileen teenya tun isaaniif barnoota akki amma mircaan kaleessa yookaan dheengadda goolabame kun. Akkitti barnoota islaamummaa keessa hierarchical society miti nuti. Nuti ummata tokko ha manfas quddusiitu akkana naan jee, ilma kiyya akkana godhi ja'amuu miti amantii islaamaa keessa. Hundi wal qixa, namni sodaa rabbiitiin wal caala, paatriyaarikiin miti amantiin islaamaa ka bultu. Namni wal filateeti nama hadiisaa fi quraana dalagu, ijmaa'a ulamaa dalagu, nama akkanaatu filamee muslima hoggana shuuraadhaan malee akkanuma መንፈስ ቅዱስ ነው የሾመኝ፣ ከጌታ ኢየሱስ ነው የተሾምኩት akki jedhamu kun akka amantii teenya keessan jirre qaama musliman ta'iniif garsiisu jira. Nuti amantii teenya keessa abaluu dhufa, abalu የእምነት abbaati, abalu የንስሐ abbaati, abalu akkana wanni jedhamu hin jiru. Namni tokko shuuraani kan muudamu malee መንፈስ ቅዱስ yookaan qaamni birootti himeetii miti. Kana barsiisne nuti qaama musliman tahiniif jechuudha. Kanaafuu akkaan akka malee barbaachisaa tahuutu namaa gala. Qaamni musliman tahinilleen kana hubatee jira jeeti yaada. Akka amantiin islaamaa paatriyaarikiin hin bultu, nuuf filata shuuraadhaan jechuu, filannoodhaan kana agarsiisne. Kabiroo warri filame amaanaa gurguddaatu isaanirra jira. Warri taraa tana akka majlisa filame jechuudha. Amaanaan isaanirra jirtu guddaan taligaa muslimaatiin dhaabbatanii mirga muslimaa eeysisuu, akkasuma mirgoota muslimaa kasarbamu kabachiisuu, muslima biyya teenya ta Itoophiyaa jaamtana keessatti kabajaa fi ulfinatti godhuu, dhimma muslima laallatu mara irra dalaganii tartiiba qabsiisuutu amaanaa obboleeyyan keenya akkasuma abboota keenya kalee fi dheengadda filameeti jechuudha. Kun baga gammadde, baga as geesse waan ja'anii miti, waan itti mabruuk waliin ja'anii miti, waan itti taa'anii itti wal gamaggamanii amaanaa muslimaatiin dhaabbatanii. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Nu marti tiisiteedha. Akkasuma waan tiisinirraa gaafatamuudhaaf jiraanna. Amaanaa guddaatu nurra jiraa beeynee bifa saniin Muslima hogganuun jara obboleeyyan keenya haa amaanaan kalee fi dheengaddatti kannamte harka jirti jechuudha. Qabxiin biroo, akka Majlisa Federaala Itoophiyaatti Doktora kabajaa Sheekh Hajji Ibraahimiif filame. Isaan as durallee jijjiiramoota babbareedaa fidanii turani. Jijjiiramoota san keessaa guddoon seenaa majlisaa keessa yeroo duraatiif majlisni imbaasiilee wajji, imbaasiilee biyya teenya keessa jirtu wajji hidhata bareedaa godhee ture. Wanni nu barbaachisuuf gargaarsi garagaraa akka dhufuuf nu barbaachisa. Akkasuma hariiroon Musliimoota idil addunyaa akka babal'attu nu barbaachisa. Akkasuma dhimmoota garagaraatiif waan barbaachisa kun. Kanaa jira. Kabiroo haa xiqqaatu haa guddatu, caasaan majlisaa tartiiba qabattee jirti hooggansa isaanii jalatti. Akkasuma hanqinoonni birootillee haaluma jiranitti tahee, isaan filamuun immoo nama bakka tanaan malan hagaa amaanaa itti kennamtellee bifa bareedaan bakkaan gahan tahan jennee yaanna. Rabbi isaan haa dandeessisu. Kabiroo, Majlisa Oromiyaa irratti pirezidaantii Majlisa Oromiyaa Sheek Gaalii Mukhtaartu filamanii. Isaan as dura baatii 7 fi walakkaa dura yeroo duraatiif filaman nama hedduutu arraba dheeratee ture. Hagammade akkuma jirutti. Gariin maal jee? Hay, dargaggeessi hoogganuu danda'a, maal jechuu gaa, Musliima Oromiyaa taphachuu teessan gaa'ii hajees ni jira. Gariinis madraka hoogganuu akka majlisa hoogganuu seetanii jee arraba dheerates ni jira. San hunda immoo ilaalchi isaaniitii fi akkasuma tilmaamni isaanii akka soba tahe hojiin garsiisuu danda'anii jiran jechuudha. Seenaa Majlisa Oromiyaa keessa yeroo jalqabaatiif Majlisni Oromiyaa gamoo darbii 13 wal gubbaan qabdu, 12 moo 13 I think, Boolee Finfinnee keessa ka bitate hoggansa Sheek Gaalii Mukhtaar jalatti. Akkasuma haa xiqqaatu haa guddatu, hariiroon isaan hoggansa dargaggeessaatii wajji qaban, majlisni hoggansa umriin manguddoomanis dardarootas waliin makatee ji'a 7 dabare kana waan bareedaa hedduu galmeesse. Makiinaa Majlisa Muslima Oromiyaatiin maltulleen hoggansa isaanii jala bitame. Akkasuma hanqinoonni jiranis hedduu jira. Immoo baatii 7 keessatti baatii 7 isaan dalaganii fi baatii 7 qaamni biroo dalage yoo laalle, shakkii takka malee ragaa wajji ji'a 7 isaanii santu caale jechuudha. Fuula duraafis amata 5n amma filamaniif kanas bifa bareedaan hooggananii akka Muslima biyya teenyaatii fi Muslima Oromiyaa ceesisan abdii irraa qabna. Abdii tana gaa Rabbi haa dhugoomsu jenna. Kabiroo, as booda nuti majlisarraa hin barbaannu. Waan hin barbaanne dila takka jira. Majlisarraa ibsa ejjennoo hin barbaannu, as booda nuugaa. Maglaca eerpoortii Itoophiyaa keessa gizee Muslimni mirgisaa sarbame maglacaa kan nurraa hafe jijjiirama nagarreen biyya tana keessatti maglacaa majlisni kan nurraa hafe. Muslimni biyya teenyaa magaalaa Maqalee, Addigiraat, maal maal, magaalota Tigraay jennuu kana keessa mirgisaa gizee sarbame maglacaa kan nurra kadabare jijjiirama qabatamaan hin agarre nuti. Akkasuma Muslimoota, namoota Muslimoota xiqqeessaa, nabi arrabsaa, Quraana ciraa, akkasuma viidiyoo irra bahanii biyya teenya Itoophiyaa keessa ta'anii warra Muslimoota arrabsaa, nabi maqaa xureessaa jiran kaseera dhiyaateen agarre nuti maglacaa kannuu malee. Kun sirraa'uu qaba hoggansa haaroo kana jalatti. Maglacaa namuu bahee kanna. Tiktokarri tokkos bahee kanna, YouTuberri tokkos, somebodyn tokko usee bahee maglacaa kannuu danda'a. Jijjiirama qabatamaati barbaannaas booda. Hogguu gizee taateen takka Muslima irratti taate, keessaafuu taatee irratti hin obsamne, taatee Muslimni kabajaa Muslimaatiin wal qabattu, takka mirga Muslimaa ka sarbame, Nabiyyii Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka arrabsame, akkasuma mirga Muslimaa ka caasaalee mootummaa keessas sarbame kana maglacaa irra dabaranii jijjiirama qabatamaati majlisa haarawa kanarraa barbaanna. Majlisa obboleeyyan wajji jiraatu ka Muslima Itoophiyaa kana hunda ifin makee hoogganaa kabajaan wajji deemuu barbaanna. Tana dura majlisni akkanan qabuu miti. Immoo dhaloonni kunis, ummanni isin hooggantan kunis maglaca yookaan. Ibsa gaazixeessaa waan jahuun kana nuu gahaas booda gocha barbaanna. Abaluun nabi arrabsaa jala deemnee dhaabbata abukaattoo Muslima Itoophiyaatii jira. San irra ramadnee jala deemnee hiisisu nama san. Biyya kanatti akka inni taha jala deemnee waan san milkeessuudha. Muslimaatu komii kaasaa, komii hajjirra kaasaa, jala deemnee komii hajjii san sirreessuutu qaamota haarawa filame kanarra jiraata jechuun. Kabiroo obboleeyyan keenyaa wanni jechuu fedhu daawwattoota obboleeyyan Muslimaatiin jaalannu akkasuma jibbinus qaamni Muslima Itoophiyaa bakka bu'ee jiru ka seera qabeessa tahe dhimmoota Islaamummaa federaalaa yookaan dhimma Islaamaa ka jennuu kana qofa jechuudha. Qaamni biroo seera qabeessaan Muslima bakka hin bu'u. Kanaafuu xiqqoo komiirraa gabbuunee bakka hojjettetti dinqisiifataa, bakka qaamni kun hojjetetti dinqisiifataa, bakka hanqinni dhufetti komataa wajji deemuu malee hogguu komii hin barbaachisu jeetiin amana. Amala fokkotaa nuti qabsoon teenya nuuf fidde tokko jira. Qabsoon Oromoodha waan babbareedaa dila takka hawaasa keessa fidde. San keessaa ka jalqabaatii fi guddaan uummanni Oromoo sabaaf sablammii biyya teenyaa hundaa ol amata dila kanaaf afaansaa tursiifachuu danda'ee jira. Abbaa fedheef tahuu baatu biyya Itoophiyaa keessatti namni yoo ati afaan biroo dubbatte, "Aboo, afaan Oromootiin nu dubbisi gaa, hin beeynu haa afaan kee," jechaa lollolaatuma amata 50n dabare kana afaan keenya tursiifachuu dandeenyee jira. Sabaaf sablammii biyya teenyaa tana hunda caalaa jechuudha. Afaan Amaaraa afaanuma federaalaa ta'eefi malee haga keenya uummata keessatti turuu hin dandeenye amata 50n kana. Kana goonuu dandeenyee jirra. Uummata tokko kan mirga isaa falmatu, haa xiqqaatu haa guddatu, akkas ta'uu dandeenyee jirra. Sanii asitti immoo hanqinni qabsoo Oromootirraa nu seene tokko qabsoo uummata keenyaatirraa komii heddummachuudha. Komii tana bakkuma politikatti achisiifadhu. Komii tana finnee dhaabbata Islaamaa keessa finnee wal nyaachuutu ture duraan. Akka inni maan dalagamne maarroon maarriyyeedha hiraaruma jechuudha. Dhaabbata Musliima hoogganu. Ati sii ta'uu baatu dhaabbata biroo tokko filatteetuma ama 5 booda fidda malee dhaabbanni biroon uumamu kan Muslima Itoophiyaa bakka bu'u Itoophiyaa keessatti majlisa warra jennuu kana qofa. Komirraa xiqqoo gabbuunee yoo wajjin jiraatin mee ilaalaa, lammii biyya teenyaa ta Ortodoksiidha. Sinodoosii isaaniitiif hagam takka ulfina qaban. Sinodoosii yogguu jennu dhaabbata Ortodoksii Itoophiyaa bakka bu'e kan. Lammii biyya teenyaa ta Pheenxeedhaa laala, hagam takka kaawunsila wangeelaa kasaanii kanaaf qaban. Keenya kunoo hogguu arraba. Hogguu nama xiqqeessuudha. Maarroon maal sheeka balu maarroon mootummaa. Maarriyyee maarroodha ama aboo adeera tasgabbaa'e. Dhaabbanni tokkichi bakka na bu'u dhaabbata kana. Bakka komiin dhuftetti yookaan bakka hanqinni dhufetti komachaa, gisee kaan immoo kabajaa ulamaa eegaa, kabajaa dhaabbata kanaa eegaa deemuutu nurra jiraata jechuudha. Kabiroo kana sirreessaa deemu bakkan dhaabbannee jira. Waa garii namarraan dhaabbatan. Nabiin Rabbii arraffamee majlisni yoo bu'aa buusuu baate bakka kanatti kabajaa waan jaamu lafarriineeti majlisaan akka isaan malutti wajji haasofne jechuudha. Dirqama qaba waan ta'eef waan kana milkeessee qaamota amantii xureessu seeratti dhiheessu. Walumaa galatti as booda nuti majlisa haarawa kanarraa maglacaa miti nuti wanni barbaannu, hojii barbaanna. Hojii fi hojii. Abalu tokkootu nabi arrabsaa, abalu san qabanii seera dhiyeessanii riippoortii uummata Muslimaa miliyoona 60 ol akka tilmaamamu kanaaf dhiyeessuu. Biyya kanaatti rakkoo mudatti, biyya magaalaatti mudatte san dhaqanii dafanii rakkoo furanii hunoo uummata keenya furre jedhanii dhiheessuu. Rakkoo caasaa mootummaa keessatti Muslimni rakkoon isa mudatti akkana akkana akkanaan mudate, akka kana furre jedhanii riippoortii dhiyeessuu. Riippoortii barbaanna majlisa haarawarraa. Maglacaa osoo hin ta'in riippoortii milkiidhaaf barbaanna. Kabiroo qabxii lama qofaan naafe makriinni naggahe zaranyoota majlisni Oromoo harkaan baane egaa Allahu Akbar ja'uuf jecha takka qofan qaba. Sun maali? والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Mu'minaa fi mu'mintittiin waliif maali? Jaalalloo waliiti. Obboleeyyan. Abalu Oromoo, abalu Somaalee, abalu Adaree. Qumaara kee kana qabadhu, polotikaa tee keessa hohorsi. As bakka siin qabnu nuti. Amantii Islaamaa keessatti haasawa marzii kana nuti kabajamoo hogganaa keenya Dr. Sheekh Hajji Ibrahim Oromoo waan ta'aniif miti kafilan. Ceesisuu ni dandahanii waan itti amanneef. Namoota ummata keessa vaayirasa facaasu. Allahu Akbar, majlisni Oromoo harkaan baane maal jechuun? Haasoyni kana polotikummatee keessa qumaara laaqqatta malee amantii teenya keessatti haasawa jalee kana, haasawa qarshii 3 kana sirraan bitannu jechuudha. Sirraan fudhannu. Nuti walii obboleeyyani Guraage, Somaale, Silxi, Adaree, Walaayittaa osoo hin jenne tokko taanee gahee biyya ceesisuu keessa qabnu ni bahanna. Mirga muslimaa malu kabachiisnee dhaabbata jabaa tokko uumna malee gaddeebinee waa'ee sabaa islaamummaa keessa dhalli namaa sabaan hin madaalamu. Kamtu irra Rabbi sodaataadha malee kamtu irra sabboonaadhaan poolotikaatee keessatti. Qumaara kee ka poolotikaa irra nyaadhamte majlisa keessan fida yookaan dhaabbata islaamaa keessan fida yoo jette dhaloonni haarooni kun sirraan bitatu jechuudha. Kana wanni jechuu barbaadu, ummanni bilisaan maallaqa tokko malee mircaa boordii tahanii baatii 5n tana majlisa kana akka mircaan milkaa'uuf godhaa turan hundi, qaamni hundi galata qaba. Akkasuma qaamni nageenyaa ka namoota miliyoona 13 ka majlisa filate jala deemee nageenya isaanii eegaa turelleen galatoomaa jennaani. Xumura irratti immoo mircaa majlisaa haarawa kanarraa waan hin taajjabee fi wanni nan gammachiisin akka nama muslimaa tokkotti, majlisni mircaa kanaaf miliyoona 100 baase jahan, miliyoona 100, which is maallaqa Kanaadaa doolaara miliyoona 1 jechuudha. Miliyoona 1 baasee jahan. Hongaa kan shuuri beeku. Odeeffannoon garii immoo ta'in harkadhe maal jetti? Ganaa addan baasne, dhugaa kijiba Rabbi beeka, immoo dhugaadhaan irra tilmaama. Miliyoona 400tu bahee jahan mircaa majlisaa kanaaf. Miliyoona 400. Akki kun ta'uu hin qabu. Doolaara Kanaadaa miliyoona 4. Xiqqoo ni guddate, maallaqa guddaa akka malee. Silaa akkamtu irra gaarii, baankiilee 32 ta'e Itoophiyaa keessa jirtu tana astabaabbaranii yookaan qindeessanii yoo baankii takka irraa miliyoonuma 5 fuudhan, baankii 32 irraa maallaqa guddataa. Maallaqa guddaa kanaan silaa mircaa gaggeessanii haga takka immoo majlisni silaatti idee bareeda malee miliyoona 400 mircaa jecha baasuun anna afaan keenyaan maal jennaan qubna garuu haa itti israafummaa kaafee jechuudha. Silaa akki bareedaan majlisni caasaa isaa ijaaree baankiilee 32n tanarra nama ergee baankii takkarra yoo miliyoona 6 dirqama kaaye. Because nuti dhala nyaannu baankiilee 32n tanarraa haqarraa qabna, jara kanarraa dhala keenya nuu kannaa osoo hin ta'in isinirraa fayyadamu jirraa, nu fayyadaa. Har'a dhaabbanni keenya amata 5 booda filannoo godhuu deema. Gahee maallaqaa bahadhaa yoo jedhaniin baankiin didduun jirtu. Maaliif? Nuti nama miliyoon 60 nigdi baankii keessa kawallan natsaa baank warri jennuun kun, warri maskoonni keenya jechuun, biliyoona hedduu takka tirfii fide amata dabare. Kanaafuu akkana fidaa maallaqa ja'anii silaa qindeessanii baankiilee 32n tanarraa godhanii irra bareeda. Kana godhanii majlisa irraa bu'u miliyoon 50 haga takka silaa dabalanii irra bareedaa ture. Ammallee irra deebi'uuf, tilmaama nan dhagaheetu akkana malee hashakkii malee bahe immoo miliyoon 100. Kanin anis likki beeku. Gariin immoo oduun garii miliyoon 400tu bahee jiran filannoo tanaaf. Yoo dhuguma 400 bahee jiraate, kun israafa malee nama biroo silaa qaamni biroo baasee irra bareedaa ture yookaan baankii qindeessanii silaa bahee bareedaa ture. Hedduun galatooma, obboleeyyan kiyya. Kana gaa wanni nan mul'atu akka lammii Itoophiyaa nama musliimaa tokkotti isinis hedduun galatoomaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.